Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. الحديث 38 حديثني صدمي سديتي سودا كان 40 نووي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. حديث خنا بخاري أودي. معناه حديث خنا أكن. عن أبي هريرة رضي الله عنه. حديث خنا أبو هريرة ربين سرها جالته أودي. قال أبو هريرة كجئ: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إرجمان ربي نبي محمد رحمة نجيني سرتها جراته أكجئ: إن الله قال ربين ألتي جئجرة: من عادى لي وليا نمني وليي خيا إلى ثم أفقبته. وليي جتون نما شريعة إسلاما قبته الرت ديمو فرجئي في سنة دلقه نما أكنا كنا نمني إني وليي ربي تيؤوف أدوي قدته وان براتي فيمتي فقد آذنته بالحرب. لقمانا أكن إسالولو إسابيتي أن إسكدولوها بيكتو وليي خيالولون نالولو تنافجتا أوليوت ربي قلبي أبسورا إسئيبو قلبي إساني أبسورا فجاتو ربين إساني جتا نما لولا نمني ربي لولين نبدا ووليين ربي ور ربك أمن خيس جروف جتا كان أبلو في أبلو دفني أدان بيني تناف جت نما ربك أمن هند خبجو مؤمنتون هندي أوليوت ربيتي صدا ربي خيستي والدبرؤوني ربي برتي والآلم ملئ. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ربي نكجئ وان جبرتي خيّة نتين إياترا كان أكا وانن أن فردي إسرتي قدئ دلقودتي نبرتي جالتمو هنجر هلا نمني هلا وليم أكين سينو إيمان قوتو أمنو واني هندي هرك ربيتي جرتي تقومتو وان ربين هنفئن هنتاتو أمنو وان ربين مره هند جالتو إيجاسي وان ربين فردي قده هند دلقو كان أكا صلاة سنمي زكاة صومنا حجئي يودن دين كان أكا وان همت أرى نما أوؤو. Waan gaari'itti nama gorsu'uu, eegasii waan sunnaa ta'e heddommeeysu'uu. Wanni hulaa waliyyumma'aa seenaniin kana akka nuu mul'atutti. Rabbiin akki je'e: walaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilayya binnawaafili, gabrichi kiyya sunna'aan natti dhiyaatu irraa gad hin taa'u, hattaa uhibbahu, hangan isa jaaladhutti, sababaa inni fardii dalagee sunnaa heddommeeyse. Ammoo eega Rabbiin isa jaalate waan dalagu san itti ida'a malee gabrichi Rabbii irraan dhaabbatu takkaayuun ir'isu. Fa'idaa ahbabtuhu, duuba hoggaadhan isa jaaladhe, isa jaalatuun khayrii isaa fedhuudha, kuntu sam'ahu alladhii yasma'u bihi, gurra inni wahiin dhagayuun isaaf ta'e, inni waan shari'aan dhagayuu isaaf baqqaasiste malee hin dhagayu. Wabasarahu allatii yubsiru biha, ammallee ija isaa tan wahiin argun isaaf taya, inni waan Rabbiin arguu isi'ii karaa godhe malee waan biraa hin argu, Rabbiin irraa dayaa takkaa hijaaba. Wayadahu allatii yabxishu biha, ammallee harka inni wahiin dhayun isaaf taya, inni harka isaa waan shari'aan geessifte malee waan biratti hin laatu. Warijlahu allatii yamshii biha, ammallee miila inni deemunan tayaaf, miila inni deemunan isaaf taya, inni waan shari'aan itti deemuu baqqaasifte malee waan birattiin hin deemu. Ma'anaan kana nama fardii dalagee sunnaa heddommeeysu gurra isaatifi ija isaa, harka isaa, miila isaa Rabbiin waan hamtu'uufi shayxaanarralle'e ni eega. Wala'in sa'alanii a'xaytuhu, namnin an jaaladhe inni waliyyii kiyyaa yoo waa na kadhate, ifiif na kadhatuu nama biraatif na kadhatuu, waan inni na kadhate san isaafan kenna, takkaayuu isaaf kennuun oolu. Wala'in istacaazanii, yoo waan sodaatirraa natti maganfate, waan sanirraa nagaya isa baasuu na kadhate, la'uciizannahu, waan sanirraa najaa isa baasuu hin oolu, inni tika keenya keessa jira. Rawaahu lbukaarii, hadiisa kana Bukaariitu odeesse. Alhadiisu Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.